hariiroo rabbi guddaaf gabroottan isaa gidduu salaata dhiisaa jettuu barana moo maal fidduu salaanni bar furtuudha bantuu balbala gaarii bakka lubbuu tuqtanii maaf nutti kaaftu aayi qulqulleessituu onnee fageessituu sheexanaa akkamiin dhiisi jettaa wallaaleem kee kana lubbuudhaan osoo jirruu biyya lafaarra fayyaa salaata dhiisuu mannaa muslimaaf du'a wayya utubaa amantaati salaanni ifaa jiruu wanta hin jirre fiddee dubbiin barbaadiin tiru tiksituu fayyaati bareechituu fuula simbaasu amantaatti hin banini duula namuu erga amanee dirqamani salaata ibiddatti harka keessee nuun hin ta'in xalaata salaata dhiisaa jechuun jiruu nama dhorkuudha rabbiif gabroottan isaa mo'achuudhaaf morkuudha akka fedha keetiitti si faana ragaduudha nuuf filannoon du'uudha yookaan hin sagaduudha amantaa kamuu haa ta'u mirga qaba kabaja malee giddu seentummaan sin dhaga'u ajaja amantaa hundumaayyuu yoon ilaaliin walqixa namuu waan itti amaneef du'eetu boolla lixa malee dhiibbaa keessan sodaadhaaf duuba deebi'uun taatu qoosaa amantaa kana nurraa dhaabe yaaraatu garuma feete oofuu hin yaaliin akka horii abbuma qofaaf dhiisi amantaa dhimma borii haateetu baafatta albee qalma malee tarkaanfii ta'ee kun sin geessisu galma salaatiin nuuf jireenya mallattoo warra mana humna rabbiitiin ciifta lakkii dhiisi namana qaama ofii tikfachuun mallattoo beekumsaati hijaabni dubartootaaf waardiyyaa eegumsaati barcumaa fi ulfinaa abbaatuuf jala kaaya dubartoota muslimaaf simboodha hijaabni faaya gurgurtaaf gabaabaaf naan muuzii qolli quncaatu gabaan bituu dhiisiitii toli nyaachuun gunjaatu tisiisni balfa barte irra qubachuu malti raqatti darbuu malee maaltu fedha reefalti gamoon girdoo hin qabne manaa miti hawaadha qaama ofiisa tarachuuf hijaabatu dawaadha qe'ee dallaa hin qabne abbaa fedhetu weerara qaama qullaa fi gullee shayxaanirraa geerara qaama ofiisa tarachuu diinii keenyatu ajaja hijaabni miidhagina hijaabni bar kabaja mallattoo qaroomuuti qaalii ta'uu akeeka gatii haadha hijaabaa beekaa qofatu beeka obboleettii akiraa sin gorsana dhageessaa ofsa taratta taanaan bakka ulfinaa teessa akka hayawaanaatti warri qullaa fiiganu warra har'a jaaranii boru bultii diiganu warri of bareechuutti ofirraa fuudhan surraa harkaan of rakabsiisan kabajan qaban nurraa sadarkaa kee ol fuudhee bakka ulfinaa si dhaabaa yaa obboleettii muslimaa hin baasini hijaaba har'aa borsi milkeessa hordofuun sunnaa nabii sallallahu alaihi wasallam kan uffattu hin baasin kaan isarra jalqabe salaata dhiisaa jechuun seera hin jirre baaftanii waardiyyaa diinal islaam leenca ofitti kaaftanii amantaa ofiif duruu hunda harki diriira ummannis waliin qoodu tokkummaadhaan hiriira diiniidhaaf akka duunu dhadhaadataa caraanaa dhangalaane kaakunoo akka yaa galaanaa daandii haqiiqaa irratti wareegamus jannata kanaaf dambalii yaa'e diiniidhaaf of kennata diinni osoo nutti qaruu ilkaaniif albee qalma dhagaa nutti darbatan fuunee ijaarre galma alagaan daba yaadus daandii qajeelaa didee hamminni diina diinii tokkummaa keenya fide kan hamaa nutti yaadu baduun hin qabu shakkii waardiyyaan diinii rabbii hin mo'atamu lakkii amantaan tuttuqtanii nun kaasinaa maleessa diiniif duuban deebine har'as taatu kaleessa dirqama rabbii keenyaa ergaa nabii hin dagannu jiruu duniyaaf jennee akiraa hin lagannu barnootni diinii malee homaa hin qabu bu'aa amantaan dhiibamurra muslimaaf wayya du'a majlisni nuuf dammaqaa gufuu diinii buqqisaa dhugaaf waardiyyaa ta'aa yaada dharaa hokkisaa diiniif kan hin dhaabbanne ishee yoomuu didduudha diinni duruu waa nyaata kan wal nyaatu gidduudha
Rakkoo gidduu keessanii fedha ummataatiin furaa, tokkummaadhaan gombisaa, gufaata diinii dura. Seenaan keenya ragaadha, gootatu goota dhalcha. Ustaazonni dubbadhaa moortuu likkiitti galchaa. Yaashee jibba muslimaan olii fi gadi joortu. Haqa jiruun sitti mana dhageessaa yaa moortu. Ilmaan Imaamu Ahmad nuti sanyii Bilaali. Murtiin kun suma dhiba keessa deebiin ilaali. Riyaad Raayyaati.